amantii teenya usoo qabnuuti oromummaa ulaatti dhodhoonneetti himne nama kana. Hayyee. Namicha xaasaa ilkee maayilaa kammas deebee islaama maqaa dadha'uun baanaa beeke. Hayyee. Takka ji bilsiginnaa jechuu mataa isiitii siima. Rakkoo baadhattee miila baaftee deemtuu jechuudha dura tokkoffaa. Takka. Galteeti. Hayyee. Bilsiginnaa jechuun rakkoo biqiltee jaamuu jechuudha siimuu Takka. Hayyee. Hayyee. Si galtee maali rakkoo biqiltee. Hayyee. Bisan botoota. Hayyee. Si galtee maali. Raajuu sarara islaamaa isinee beeyte. Raajuu islaamaa. Raajuu tuqin. Shimallis maa ta'u daawwan keenyarra. Salaam alaikum. La. Warra shimallis batiin qabu. Hayyee. Warra shimallis batiin qabu takka. Takka. Warra bilisiginnaa fi balaa kanaan na'u lama. Lama. Adda boollaa. Adda ollaa xaafiin. Boolli qayyaa kaan harkee waan hin weettimmaa. Boolli qayyaa kaan waa harkee waan himuu miti inni hinnaa dhabe hojii tortortu saa himtumma wajji. Himuu qabdi. Himuu qabdi amma hojii tortortu boolli qayyaa kaan harkee waan himuu san dhaabbachuu qabdi. Akka agartee waa himuu qabdi jechuun si Hayyee. Harka mirgaa. Uummata jechuun naasitti himaatiiti hudduun teenya. Uummata hudduun teenya gartee miti afaan isaanii irra urgootuutu diin islaamaa tuttuqa. Warra udaanee dhagaa manatti haqate. Akkattu sanin jiini amma afaan kiyya kanaafi hudduusaa afaan isaatiif hudduusaa hudduutii yaarra urgaa shimalisa jettu kana. Hayyee. Sigalee sharxiin itti seena san. Hayyee. Nuti warra hudduun teenya irra urgooytu shimallisin siraa itootin abiyyi fi walaa balaa qalaa waluma dhahi jiruma sanuun baanaa beekan. Amantii islaamaa tuddinaan adda boollaa adda ollaa bakka walitti dhufnuun qabnu waalee kun qatiidha. Namni kun nama tokko